durata am bordi wa imenni obbo kitaba magar safi misen si bordi wa imenni obbo isa imala wa waggoota kunnan darban keessa darbe ibsanii jiru direktara olaanaa wa imenni guutamaa fi walitti qabaan koree tumsa wa idil addunyaa obbo abdul daatu hawaasa minisootaa saganticha sota sa ganti cha qop pe akka itti fufuuf tumsi ummata barbaachisaadha jedhanii jiru hundeeffama OMN waggaa furnaffaa sababeeffachuun tamsaasa kallattii OMN qopheesse irratti kan hirmaatan ogeeyyii miidiyaa addunyaa har'aa keessatti barbaachisummaa miidiyaa olaanaadha jedhan daayirekter olaanaa kush miidiyaa haaptaamuu tasfaay waggaa kudhan dura yeroo OMN hundaa'u. Dhiibbaan siyaasaa bal'aan jiraatus uummanni Oromoo akka har'aa mirga lubbuun jiraachuu fi bahee galuu hin dhabne jedhe gaaffii lubbuun jiraachuu uummata Oromoo kan walitti himnuun akkasumas kan addunyaa dhageessebnuun miidiyaadhaani. Haalli kaleessa OMN wayta uumamu jiruu fi har'a jiru garaagarummaa guddaa qaba jechuun OMN kaleessa caalaa har'a saba kanaaf barbaachisaadha jedhe. Gaazexeessaa BBC Jamaal Xaahir ammoo baga hundeeffamaa OMN waggaa kumnaffaa geessan jechuun shoorri miidiyaan dhimmoota siyaasaa hawaasummaa dinagdee barnootaa fi fayyaa uummataa tokko irratti qabu olaanaadha jedhe. Waayimmanii waggoota kudhan lakkoofsa keessatti bu'aa bahiiwwan dabarse keessa waggoonni walitti aanansadan darban qormaata jabaadha jedhan koree tumsa waayimmanii idil addunyaa kan ta'an obbo Abdullaziz Daatu fi Tulluu Waaqo. Kana kan jedhan kabaja waggaa kurnaffaa waayimmanii kaleessa hirmaattota biroo waliin karaa tamsaasa kallattii siin taasifame. Waayimmanii hardhaga'ee waggaa kurnaffaa isaa kabajachuutti inni gammannaa kan jedhan obbo Abdullaziz Daatu hundeefama waayimmanii irraa eegaluun hanga hardhaka waliin jiran. garuu kanneen miidiyaan kun kaleessa qabsoo taasiseen isaan baase har'a wmn irratti dhiibbaa uumaa jiran yoon argu inna gaddisiisa jedhanii jiru biyyoota qabsoo taasisanii sadarkaa bilisummaa isaanii gonfachuu irra ga'an duuba kan jiru miidiyaadhaa kan jedhan obbo tulluu waaqoo wmn qabeenya waluun qabnu keessaa tokko jedhanii jiru. Oduma wala fakkaatuun misiin sunni boordii OMN Dr. Sufiyaan fi Obbo Isa Uloo tamsaasa kallatti hundeeffama OMN waggaa kun naffaa irratti hirmaachuun imalli OMN waggoota kunnan darban keessatti taasise imala seena kabeessa jedhan. Miseensi boordii OMN Dr. Sufiyaan Mohaammad OMN cunqursaa Impaayira Itoophiyaa san hunda keessa dabree sadarkaa kana hunda irra gahuuf gammachuu qabaachuu himanii gaazideestoota omn murannoo fi kutannoo guddaadhaan asiin gahan galatoonfatanii jiru miseensi boordii omn biro obbo isaa uloo ergaa baga geessanii dabarsanii dhaabbanni kun imala jalqabe akka itti fufu shoorrii fi tumsi uummataa olaanaadha jedhan. baqattoonni oromoo biyya sumaalii keessa jiraatan rakkoowwan adda addaa keessa jirra jedhu. erga jijjiirramni siyaasaa duraan ture itiyoophiyaa keessatti taasifamee qabata biyya kan bulchu mootummaa ormooti jedhamuun tajaajila duraa unhcr irraa argachaa turre dhabaa jirraa kan jedhan. ergaa walii ulaa galaanaa itiyoophiyaa fi sumaalilaand gidduutti mallatteeffame as immoo rakkoo dabalataaf saaxilamuu himatu namoota hojii idilee isaanii irraa uguuruu uncr tajaajila duraan taasisaa turte dhaabun hawaasni tajaajila argachuu qabu dhabeera jedhu. Rakkoo qaban yeroo lama hiriira nagaa waajjira UNHCR biratti bahuun ibsatanillee ammallee sodaa nageenyaa qabnu itti fufee jiraa jedhu rakkoo kana irraa hammaatu osoo nutti hin dhufin miidiyaalee fi qaamonni dhimmi ilaalatu sagalee akkanuuf ta'an barbaanna jedhanii jiru. oduu kenna umuraatiin doonih fe umsaa uk misaaila huutiiti hallamte arayttialiinfamte doonihife umsa, umsa biritishitti galmoofte ergamisala aoota huutiithallamte bboodaoaaada keessatti iimte motumma yan dooni ribia mar jedhamtu tunis osoo hindiimin dura guyyotaaf bishaairra bololia turte jedhe doonittiin galoo galaana adan keessa dhihee nyabaaf alman dabo'osoo jirtu ture misaailota hidhattoota huutii kayyaman keessatti bu'uurifamteen dhukaafameen haleellamte dursaa garee huutii mohammad ali al huutiin tora tiwitarii isaa irratti ministeeri muummee biriitish riishii sunakaa fi mootummaa uk konkolaattonni deeggarsaa gaazaa akka seenan hayyamuudhaa riibiyaa mara oljuuf carraa qabu jedhee ture. ta'us dooniin tun galaanaan liqinfamuun isii ibsamee jira. Tole kaataa wantoota kennaa kabajamoo jaalatamoo oduu ijoo guyyaa kanaaf qaban gola labeetiin jira qophiileen Oromiyaa miidiyaa neetworkii hafan itti fufuu waliin turtii gaarii qabaadha.